السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفوني جرتني فيا كيسني بقى جراتني. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. والله بقى تكون ما قد سيسا. والله أنا مجتين هذا أرجع هذا شيء. والله بويتشان مما قبضت جود دبيج جود. أتو عناتي أتو إلموكو كناتي وجتشور راجتشود. والله بقى تكون ما قد سيستي. خنجرت اللي بي أورما كيسا هاتلي وشين والله سين قد سجدين كرات فيت بوسو بقى تكون ما قد سيسا والله لازمي ادتي أديم نربي تبيكا كتاو في ديم نربي تبيكا توب يعني كيسو ما بركنا كيسا ألفاتا جرا والله حركة كنا دائمتي كنا كسجودة سبحان الله هذا أنك haadha wajjiniin hin dhalanne haati hin jirtu man obboleettii hin qabu. Namni haadha qabu namni obboleettii qabu tokko alattuu ganaa ol arreeddee hin quufne ganaa xabattee hin quufne tokko qabee akkas godhu jechuun baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaahi. Gara garatti adeemnu rabbitu beeka. Baay'ee tokko wallaahi laphee nama cabsa. Kun amma waliisaa gaariisaa badaasaa hin beekne illee laayyaatee akka kanatti karaa taftu baay'ee tokko laphee nama cabsa wallaahi laazimi. Ani beeka wallaahi Itoophiyaa kana jechi mucittii kana bichaa miti waan baay'ee jiran kana caalu garuu rabbiin ani beeku wallaahi Itoophiyaattiin kun gara shanitti adeemtu rabbitu beeka. Wallaahi hanjedhanii dubbatan illee baay'ee tokko nama gaddisiisa. Saatii kanatti wallaahi walaa ijoo nama guddaa walaa xiqqoo walaa maalii hin jedhamu. Gara gaxariitti namni amma laga dhaqee bishaan waraabbatee garatti galuun qabu jechuudha. Qoraan cabsatee garatti galuun qabu jechuudha. Katamaa keessa ijoollee qophaa mana barumsaa deemsisanii ofii isaanii hojii isaanii dhiisaniiti mana barumsaa geessanii deebisu jechuudha warri katamaallee. Maaliif sodaa guddina gaxariin illee laga buute ijoolleen nagaan deebitu. Wallaahi nama gaddisiisa baay'ee tokko gargaritti adeemnu ulfaata. Wallaahi rabbiin ga'e jedhee nurraa dhaabu. Wallaahi hin gaa yaa rabbiitti nurraa dhaabiin dandeessa wallaahi. Baay'ee tokko wallaahi haadhitti ilaalee wallaahi. Maaliif bakkaan gaadha barsiisadheetti akkuma kana ilmoo gatee dhufe kana ilmoo ishee gattee dhufte biyya ormaa keessatti gizee du'a ilmoo ishee dhageessu hin ulfaata. Hin ulfaata wallaahi humnaa olidha wallaahi. Hin ulfaata ishee. Wallaahi rabbiin biyya keenya kana wallaahi rabbiin meenuufaa dhiisee badii keenya hundaa nuu dhiisee rabbiin biyya keenya kanallee wallaahi akkuma durii nagaan baanii nagaan gallu sana yaa rabbiitti isa nuu deebisime wallaahi hin dandeessa.